asfaaltiin asii achi yoo ilaalan mul'ata. Yoo baay'ate meetira 150 kanan caalu kunoo kan mul'atu sanii. Mana kana amma seennee kutaa isaa tokko tokkoon ilaalla. Mana kana kan adda isa godhu qorqoorroo adaamaadhaan hojjetame. Asiin immoo iddoo suuqa yookaan dunkaanaa qaba. Barriinsaas baay'ee kwaalitiidha. Amma tokko tokkoon seenni ilaalla. Mooraa isaatii egaa mooraan isaa akkuma argitan hin bareeda. Kun iddoo giriinii biqiltuun itti dhaabbatudha. Mana ammasiin itti himee shooppiidhaaf suupparmaarkeetii miinii suupparmaarkeetii gochuudhaaf iddoo ooluu danda'udha. Gubbaa kana viidiyoon kun kan amma dacitee irratti fufe gubbaa kana roottoo bareedaa qaba. Akkuma ammasiin itti himee kun suuqiidha. Suuqii yookaan miinii maarkeetii bareeda ta'a. Asirraan gara daandiitti ba'a waan ta'eef suuqii godhachuu danda'a namni kana bitu. Asii immoo shaawarii fi shintibeetii alarraa qaba. Iddoo dhiqannaaf mana fincaanii jechuudha. Kutaan kun kutaa tokkodha. Kutaan kun kutaa keessummaa akka keessummaatti kutaa tajaajiludha. Kutaa kanas banee okay, kutaan kun cufaadha. Kutaan kun kutaa lammaffaa kutaa sadaffaa laalirra jechuudha kanaa wajjini. Kanaan kutaa afuraffaadha. Kutaa afuraffaa kun akkuma argitanii koriidarii haala kana iddoo harka dhiqannaa mul'achaa jira. Koriidarii gara keessaatti seenaa jira. Iddoo saaloniidha. Saalonii guddaadha kuni. Gara kanatti immoo yoo garagallee kutaa ciisicha ijoolleeti kuni. Kutaa ciisicha daa'immanii. Iddoo sanaan iftiin gala akka malee dukkanamu jechuudha. Gara kanatti yoo dhufne kutaan kun kutaa meemee doomii kutaa ciisichaa isa guddaa kan haadha manaa fi abbaa manaati. Gara kana yoo dhufne immoo kutaa shaaworiidha. Very amazing amazing. Iddoon kun dukkanamu asirraan ifa hin argata. It is very nama injinara cimaa ta'etu ijaare akka moodarniitti hojjetame jechuudha. Tokkoon tokkoon isaayi egaa haalli mana kanaa kana fakkaata. Viidiyoo keenya sabiskiraayib, laayik, sheer gochuu hin dagatinaara. Alarraa yeroo gadi ilaalamu kana fakkaata. Asiinis yeroo ilaalamu kana fakkaata. Viidiyoo gara laatti wannu daawwattaniif galatooma. Namni bittan gatiin isaa miiliyoona 2.7.